Sagaleen Ayyuu kanaaf ergite isinillee dhagaa kunoo. ኡመር ያው ልንገርህ አይደለ እኔ ከአንተ ጋር ሳጣ ገባ ውስጥ መግባት አልፈልግም። አንድ ሁለተኛ ነገር ደግሞ Dubbii keessa amma seenaa jirta, maaliif ani akka isarraa Said bira deemee waan tokko akka wajjin dubbadhullee hin barbaadu. Anallee achii narraa fagaachisuu barbaaddi jechuudha. Akka nama tokko isa biratti hin kolofne barbaaddi. Amma Yaasiin hiriyyaa isaa ture, hiriyyaa jabaa ture. Garuu assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu, kabajamtootaa fi jaalatamtoota Maamtube, akkam jirtu? Nagaa jirtu? Daawwattoota Maamtube, bakkuma jirtanitti nagaan keessan, fayyaan keessan haa baay'atu jedhee, daawwattoota tiyyaa, mee arra waan ajaa'iba isiniif fide jechuudha. Tokkoffaan waan Ayyuu naaf ergite, lammaffaan immoo waan Buniin taate jechuudha. Haga xumuraan hojii turaa, like, subscribe godhaa. Ayyuun baay'ee baay'ee waan hin taane keessa seenaa jirti, waan hin taane godhaa jirti. Mucattiin irra caalaa amma maraattee jirti, maraatummaa isii itti jabaate jechuudha. Mana yaalaallee qabee ka fuudhuu dhabame. Real estate argannaan real estate saniin gammaddee bakka feeti deemuu hin dandeetta jetteen, mana arginaan isarraa waan tokko hin barbaadu jettee waan godhaa jirtu dhugaa haasofte jechuudha. Osoo hin yaadiin gammachuu keessatti waan isiin haasoitu jechuudha. Wanta isiin jaalattu, wanta isiin barbaaddu yaadni isii ba'aa jira jechuudha. Maraatummaan isii itti jabaate tokko. Yaasiin ilkaan irraa balleessitee jirti. Akka waan tokko hin uumamne jechuudha. Dhiifama jettee haasofti. Ani immoo keessaan jechuudha. Ani Sa'iidii fi Sumayyaa araarsuuf wanta baay'ee godhaa ture. Amma immoo message na ergite jechuudha. Kana dhageennaan message na ergite. Haga ammaa waan tokko dubbattee hin beektu. Maaliif akka ta'e ka wajjin haasofnu ta'a, haga xumuraan wajji tura. Subscribe, like godhaa. Waan ani dubbachaa jiru kunoo ta'aa jira. Mucaa waan itti goote osoo waan tokko osoo ittiin godhin Sa'iid ani akkanatti hin beeku. Sa'iid akkanatti gowwaa ta'ee argee hin beeku. Maaliidhaan akka gowwoomsite hin beeku. Garuu ammas waan inni godhaa jiru, waan inni adeemsaa jiru waan tokko itti hin fakkaanne jechuudha. Beeku irratti hin jiru. Sumayyaa fi Ayyuu hin araarsaa jedhee yaadee amma natti fokkortee, natti zaartee jirti. Sagalee isinii dhageessisa, sagalee san isinii dhageessisa jechuudha. የፈለገ ነገር ቢሆን ማለት ነው ከሰይድ አናት ላይ አልወርድ ብላለች። አሁን ደግሞ እኔ ጋር መታለች። የመጀመሪያው አልበቃ ብሎ ከአወለ ነጎቴ እንገው ጀቴ amma natti shalalaa, natti fokkaraa jirti. Maaliif anillee akka Sa'id arguun barbaaddu, haga ammaa anaaf isaa wal loluun kenna hin jaalatti jechuudha. የኔና የሰይድን መጣላት በጣም ነው የምትወደው። ደስተኛ ሆና ነው ያለችበት። Animmoo wanta fedhee haa dhufu na dubbisii jedhee erga itti kaayee ture, innillee erga naan deebisne, anillee mana isaa deemee wanta dhufu fudhuuf jechuudha. Deemee dubbisuu barbaada. Yoo viidiyoo kana laalte illee mana kee hin dhufa. Dubartiin hin tumamtu, ani isii tumuun barbaadu, waan tokko uumnaan garuu ani hin dhiisu jechuudha. Kanaaf kabajamtootaa fi jaalatamtoota maamti, Buniin kunoo fuula isii balleesse, daaraa godhe jechuudha. Waan isiin godhaa jirtu. Akkanatti sirreessuun, namni karaa badaa deemnaan akkanatti sirreessuu qaba. Waan Ayyuun gootu, Ayyuun de namni akkanumaan jechuudha akkanatti እንደዚህ ደንዝዞ አይቀርም። ዝም ብሎ ከሜዳ ተነስቶ ሰኢድ እንደዚህ ሆኖ አይቼም ani argeeyyuu hin beeku. Guyyaa tokko ani Sa'iid akkanatti hin beeku. Inni nama daddafee waan tokko sirreessu, wanna qeerroo guddaadha. Qeerroodha Sa'iid. Ani hin beeka, wajjin guddanneen sirritti beeka. Akkanatti gowwaa ta'e garuu argee hin beeku. Mucaa gowwomsite. Ammas kaleessas kan dubbattu isiin Sumayyaan hin dhuftu si bira jechuudha. Si bira hin dhuftu. Sumayyaa hin argitu. Kanaaf isiin nama biraa fuudheeddi, nama biraa fuutee mana kee nama biraaf kennurra anaaf naa kenni. Ammas achi kaachi real estate sanillee bitames kana gaafatti jechuudha. Adaamaa keessas ka jiru ani kanaan dura isiniif hime, isiniif agarsiise, bakkee mana isiin jirtu jechuudha deemee laalee ka Sumayyaadha. Achi keessa seentee achuma teettee mana jijjiirtee waan isin haasoftu jechuudha manuma san keessatti backgroundiin isaa bakkee kirooftee kiraayiidhaan kan itti jiraattuu miti, bakkee kiraayitti teettee kan jiraattuu miti, manni sanii miti, jijjiirte. የሱመያ ቤት ነው የገባችው። Mana Sumayyaa seente jechuudha. Amma immoo ani wanta baay'ee godhaa jira araarsuuf, viidiyaan ani godhaa jiru jechuudha. Keessa keessaa waan baay'ee godhaa jira sirreessuuf, araarsuuf. Kana dhageennaan sagalee natti ergite. Sagalee isaas isin dhageessisa. ይህን ነገር ስታውቅ የኔ እንቅስቃሴ በጣም በከፍተኛ በቃ በጣም ብዙ ነገር እያደረኩ ስለሆነ ስትሰማ ለኔም ድምፅ ላከች ማለት ነው። የላከችውንም ድምፅ አሰማችኋለሁ። Ani garuu borumtaa deemee hin dubbisaa, waan isiin fiddu hin laalaa. Ani deemu kan deemu garuu lola hin barbaadu. Yoo viidiyoo kana laalte Sa'idillee, ani lolaaf hin dhufu si bira jechuudha. An ka dhufu si dubbisee wanta jiru sirreessuuf, wanta badee sirreessuuf, ani si qarqaaruuf dhufuu barbaade dhufee si qarqaaraa. Yoo tole naan jette manatti naa eegi, an dhufee si qarqaaraa, wanta jiru wanta badeessan wajjin sirreessinaa jedhee yaadaa jechuudha. ስለዚህ ነገሮችን ቡኒ ራሱ በጥፊ ብሏታል ባሏ፣ በጥፊ ብሏት አስተካክሏታል። Maaliif oshee jaartii tee tasgabbeessi, waan isin godhaa jirtu deemee argadhe, aniif oshee nagumaan jiraanna, aga ammaa wal lollee hin beeku, anaaf isaa lolle keessa hin jirru. Na dubbisaa hin dubbisaa, wanta jiru sirreessii jedheen, kunoo akkuma agartanitti akkana godhee jechuudha. Guddaan asitti himaa jiru. Wanta Waa'ee kan Ayyuu sirreesse. hin qaaqin. Waa'ee Sumayyaas Maaliif hin qaayine moo? hammeenya hin Hiriyyaatti yoo dubbaatin. miidhamtu immoo adabadhee taa'ee Maaltu si ilaaluu hin miidhe? danda'u. Maaltu si miidhe? Maaliif maa? Maaltu si miidhe? As qoy, deeggaru jirta moo? Ay Maal? Deeggara namni maal sin jedhame takka maraattu hin taane. Kana waan ta'eef dhageette mire Bakka kana caalaa hin dubbatini waa'ee jara. Sagaleen Ayyuu kanaaf ergite isinillee dhagaa kunoo. ኡመር፣ ያው ልንገርህ አይደለ፣ እኔ ከአንተ ጋር ሳጣ ገባ ውስጥ መግባት አልፈልግም። አንድ ሁለተኛ ነገር ደግሞ ባለፈው ያረከውንም አልረሳውልህ። ከሱ ላይ ደግሞ ትተህ ደግሞ ጭራሽ ብለህ ብለህ ደግሞ ያሱ ምክንያት አንተም ጣልቃ ገባ፣ በማያገባ ገብተህ ነገሮችን አትበል። ወላሂ ነው የምልህ። እኔ አንተን ከለቀኩ የእሱ ጥርሱን ነው አይደል ያወለኩለት፣ አንተን ደግሞ አይንህን ነው ማጠፋልህ፣ አይንህን ነው ማጠፋልህ። ተጠንቀቅ። እኔ አልለቅም። ደግሞ ስነ ስርዓትን የማትይዘው አንተ ይሆን ደግሞ ጥሩ አቋም እንዳለው ሰው ከኔ ጋር ታወራለህ። አትፈታተን። ጀግና አያወራም። እሺ፣ በድርጊት ነው ማሳየት። ጠብቅ። እኔ አንተን ካልገደልኩ ጠብቅ። እችን 3 ቀን ጠብቀኝ። ወይ አፍን ዝጋና አርፈህ ቁጭ በል። አትሞጣሞጥ። Natti fokkoraa jirti keessaan. Yaasiin ilkaan buunaan nama wayii ergee dubbisee ture, akkanatti godhuun jechuun isa sirreessuu qabdi yookaan jaarsummaa erguu akka qabdu itti ergee ture namallee ani hin deemne, garuu xumura irratti ani erguun kiyya beeynaan sagalee kana natti fokkorte. Tokkoffaan kana, lammaffaan immoo Sa'id arguu akka barbaadu viidiyoo kan lakkisee ture, viidiyoo san irrattis laaltee deebinaa deebisti jechuudha. Waan arraba guddaa waan biraa waan jiruuf isa isiniif hin dhageessisne. Ka isin jedhaa jirtu si ajjeesaa, dubbii keessa amma seenaa jirta. Maaliif ani akka isarraa Sa'id bira deemee waan tokko akka wajjin dubbadhullee hin barbaadu. Anallee achii narraa fagaachisuu barbaadi jechuudha. Akka nama tokko isa biratti hin kalofne barbaadi. Amma Yaasiin hiriyyaa isaa ture, hiriyyaa jabaa ture, garuu Yaasiin amma ilkaan irraa buustee fageessite jechuudha. Ani hin deemaa kan jedhu san yoo dhageettu sagalee kana naa ergite. Sagalee kana naa ergite, anillee deebii ka deebisuuf hin dhufaa, waan ati fiddu hin laalaa, anillee deebii deebiseef. ስሚ እሺ እባክሽ። መፎከር ጀመርሽ። እኔ እንደማንም አልሰማሽም። ለማንኛውም እመጣለሁ ነገ። እስቲ የምታመጪውን አያለው። እመጣለሁ። ሰይድንም ማናገር እፈልጋለሁ። እመጣለሁ። ምን እንደምታመጪ አያለው። እስቲ አበዛሽው። Deemeen dubbisaa deebii deebiseef akka isiin dubbattuu miti. Akka isiin haasoftuu miti. Narrattis waan tokko hin hojjetu. Siriin illee hin hojjetu. Waan tokko narratti hojjetuu hin danda'u. Dhugaa isiniif himu. Ana yoo na argituyyuu akkanatti fuula kiyyaan yoo ilaalte mee hin arga. Erga kiyyaan guddaan maal inni ani deemee ayyuu dhiisa ayyuu ani ayyuu miti. Sayid arguun barbaada dubbii isiillee hin dhaga'u maaliif dubartiin haasofte jedhee ani waan tokko isiidhaaf hin yaadu jechuudha. Osoo waan biraa yaadee haga ammaan turu deemee isii akka fedhe godhuu hin danda'a. Dubartiidha garuu dubartiirratti harka kaasuun hin danda'amu hin kaasu. Viidiyoo biraatiin wal argina ani deemee wanta jiru isiniif agarsiisa. Subscribe like godhuu keessan hin dagatinaa. Bakkuma jirtanitti nagaa naaf ta'a daawwattoota kiyya. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.